ela Gooticha falmeera asirrache yoomdu elaggeen jilarrasi leenca bosonaa kana galche laggasaa wagii dhabne ela Gooticha falmeera asirrache yoomdu elaggeen jilarrasi leenca bosonaa kana galche gootota haqaa itti dhabne elemoo qilxuun jalqabe lafeef namummaan itti cabne wareegama guddaan nu bakkabe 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 nu bakkabe. Beelaaf deebuu taankiif jettiin uummata Oromoo rukuttanii galata qabdu warri kufaa kaayyoo jaalleewwanii tiksitanii akka malee ejjetanii maal gochuudhaaf dachee komatanii jarri tokkumaa eeggadhu kaa dhiirsatti jaartii namatanii ajajaa dhibbaa maammoo mazaamiriin fannifame Wasoodhaan agargasi eebbisa addunyaa reeffa isaatu lafarra harkifame Wasoodhaan agargasi kaan ajjeesaa reeffa isaanii bineensa nyaachisa Wasoodhaan agargasi qabeenya gubaa Oromoo meeqaa keessaarraa buqqisa Wasoodhaan qafarrasi nurratti ijaaruu sirna naftanyaa ofii guttifatu Wasoodhaan agargasi gamnatti fuulchuu roorroon cimtee ciman ittifatu. Wasoodhaan agargasi Ina abdatiin filannoo uummata yoomuu mo'anii illaa